أفضل الأنبياء سيد البشر نجا في رحمني كان كمن داري على رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم آياته الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وفي آية أخرى يقول مخبرا عن النبي صلى الله عليه وسلم: هو الذي أنزل عليك الكتاب بالحق لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. وفي الحديث يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: أنا أول شافع وأول مشفع. مستمعي الكرام، والبرنامج الآن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. من عرف سيرة النبي صلى الله عليه وسلم عرف دينه، عرف ربه ودينه ونبيه، وهذا هو دين الإسلام، وهذا هو دين الحق. والرسول صلى الله عليه وسلم الذي جاءنا بالهدى، والرسول صلى الله عليه وسلم الذي حذرنا عن البغي والفساد. مستمعي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنتنا إن شاء الله تعالى ودرها سفلو وإلى نبيك الناتي صلى الله عليه وسلم. صلوا على نبيكم. نبيين كنا كربين كنا قرآن كيست دبته: هو الذي أرسل رسوله بالهدى. ربين نبيي qajeellummaan isinii ergee, karaan qajeelloo karaa nabiin keessan isinittiin dhufe kanaa, ودين الحق, diinii dhugaatiin, karaa dhugaatiin, karaa haqaatiin, karaa qajeellootiin nabiyyi isinitti dhufe sanii rabbiin kenna nuun jedha. ليظهره ودين الحق ليظهره على الدين كله. Wanni rabbiin nabi Muhammadin nu ergeef صلى الله عليه وسلم ليظهره على الدين كله, diinii inni ergameen kana kulli adyaana addunyaan karaa godhattee, diini jettee yookaan amanta jettee uf harkattiin uf duratti qabdee deemtuun kana hundarra akka ol taasisuuf rabbiin nabi Muhammadiin erge صلى الله عليه وسلم. Kanaaf eega gaafa nabiyyiin kenna ergamaniiti nama tokko ta'anii ergamanii, tokko qofatu itti amane, takkatti bichatu itti amane, dargaggeessarraa tokkocha bichatu itti amane guyyaa gaafa dura. Eega gaafa sanii irraa eegalee aduun baate odoo bakkan gahin geettu, odoo babal'attu, ولو كره الكافرون, namoonni didanillee odomaa jibban, odomaa haa dhaamuu barbaadan, rabbiin keenya ibsee شرقا وغربا, dhihaa barii, kibbaa fi kaaba, bakka duran gahin hunda rabbiin diinii keenyaan gahe. Sababni kana godhe nabi Muhammadiin erguudha صلى الله عليه وسلم. Nabiyyiin keenya maal jedhan صلى الله عليه وسلم؟ أنا سيد ولد آدم ولا فخر. Ani mata duree ambiyaanaan dura ergameetillee uf dhaaduufi miti jee rasuuli صلى الله عليه وسلم. Uf dhaaduufillee miti. Nabi Aadam irraa jalqabe hanga gaa nabiin keenya ergaan geettetti ambiyoota hedduutu karaa kana deema. Karaa kana ka deeman kun hundi isaa karaa qaceellootiin deeman. Nabiyyiin keenya guyyaa gaafa Israa'a Mi'raaja bahan nabiyyii kana hundaafuu imaama ta'anii salaachisan. أنا سيد ولد آدم ولا فخر. Ani mata duree itti hidhatamaa ilmaan Aadam hunda uf dhaaduuf hin jenne, rabbumatu mata duree na godhe jedhe Rasuulli صلى الله عليه وسلم. ولواء الحمد بيدي. Borulle أنا أول شافع ومشفع. Ani mata duree nama banii Aadam yoo Rabbiin keenna idhaa jama'a Allahu al-awwaliina wal-aakhiriin yoo Rabbiin keenna uumama duraa irraa jalqabee hanga xumura uumamaatitti aalama mara walitti qabu namni guyyaa san gaafa rakkoon gadi buutee namni amma waa hihimatu kun hundi isaa achi buuteen dhabamee hundi isaa waan ta'u wallaalee Hattan nama biraa dhiisaa anbiyoonni guyyaan kiyyaa miti guyyaan kiyyaa miti guyyaan kiyyaa miti anaan hin maltu jedhee namni hundi isaa ofirratti ofirra walirra daddabarsee guyyaa saniif namni ka'u ana jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ana awwalu shaafi'in wa awwalu mushaffa' Awwala nama jaarsummaa banii Aadam gaafa aduun likkii hanga taakkuu takkaa gadi dhiyaatte, hanga fal'aanaa ijaan kuulatanii banii Aadam kanatti dhiyaatte, gaafa qaamni jiidhaan kun baqee bishaan isarraa baqe, koomee gayee jilba gayee handhuura gayee morma gayee aalama mara liqimsu, gaafa namni achi dhaabatu hundi isaa odoo Rabbiin keenna garuma oofe nu uufee hafuura nu baafachiise jedhu. Aadamitti nuu dhaqa. Nabi Ibraahimitti nuu dhaqa. Nabi Muusatti nuu dhaqa. Iisatti nuu dhaqa. Kun hundi ufirra dabarsee akka Rabbiin bakka kanaa akka silaa taatee nuu asii nu oofu guyyaa gaafa je'anii namni guyyaa gaafa sanii ufirra daddabarsanii ufirra daddabarsanii ani hin malu je'ani ani kanaan hin malu an xiqqishuu isii rakkoo akkana qaba ambiyoonni gurguddaan hundi isaa Ani rakkoo akkana qaba jedhee ufirra daddabarse ka ufirra hin dabarsine ana jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ana lahaa ana laha bakka tanaan anumatu mala anumatu abbaa isiiti jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Fayasjudu lirabbihi subhaanahu wa ta'ala. Fayaftahu Allahu alayya al-mahamid. Rabbii ufiitii sujuuda godhee nabiin yoo ufirraa haala guyyaa ufii sanirraa malu himu faaruu takkuu Rabbiin ani Rabbiin hin faarfatin Rabbiin narratti bane sujuuda kana keessa turee Rabbii kiyya faarfadhe Rabbiin kiyya irfa ra'asaka wasal tuuxa washfa' tushaffa' Mataa kee lafarraa ol kaasi, bakka sujuuda gooterra jaarsummaa abbaa barbaadde narratti qabadhu, na kadhadhu, jaarsummaan kee hin qeebalamti, waan barbaadde na kadhu si awwaadhaa jecha Rabbiin aangoo haganaa kana muluu kennaaf. Aangoo anbiyoonni hundi isaan argan nabii keenna argate sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf nama qajeellumni keenna sababaa isaatiin nuu tahe, nama milkiin teenna ta boruullee sababaa isaatiin nuuf ta'uu heddu. Nama qalbiin keenna abdattu kana seenaa isaanii barachuu fi adeemsa isaanii hubachuun nama Islaamaa irratti dirqama. Haadhaa nafsuhu huwa diin. Kuni lubbuu isaatiinuu diini. Kuni lubbuu isaatiinuu matama isaatiinuu diinii Islaamaa keessaa isa tokko. Kanaaf guyyaa har'aa kana keessatti waan seenaa nabii haasofnaa je'an ormi shabaabaa. Waan seenaa nabii haasawuun waan diinii Islaamaa dubbatu. Waan nama Islaamummaa kanaan nutti dhufetu nama seenaa kana irraa haasa'aa jiru. Kanaaf baarakallahu fiikum isin hundi keessanuu seenaa kana ka katabattanillee, ka wayii waraabbattanillee, ka caqafattanii bakka hin irraanfatamne kaa'attanillee diinii keessanii, amantaa keessanii, kabajaa keessanii namni waan tokko dalaguun duratti Waan dalagu san hubachuun isarraa barbaachisa. Nama seenaa kanaan nutti dhufe seenaan isaa akka gabaabaa.